Sadafamu. Sindabara gitu. Sadafamu. Bukan kita. Enggak gede tuh. Itu aneh gede. Awi. Kok? Stay. Udah lagi na? Tugma? Tugma? Jero civil. Mana sogare? Kau soba? Demo debe. Demo debe. Aku nanti mau buka. Jadi question berat tuh kak. Kino asok nih fitnya? No, itu murah. Wadah nasi. Wadah nasi. Kino. Dia kasih tim tiga wadah. Kino. And it's adrege Yehodela sayesh Menkal tanagres Wustel gleslesh Cennekay tabeben Tefanye meleshi Ewekili bakesh Bagaimana guys ini macam semua negara Kenya ada nama kafat jechuudha. Egaa guyyaa Raammoyyuu waan haaras qabadheen nufi innis maal gaafa jettan baay'een keessan ni beektu argitanii jirtu bilbila koorratti na argamee viidiyoon lakkifame YouTube koorratti argitanii jirtu yeroo darbe. Inni maal asinitti fakkaatee jechuun bakka natti ulfaatee jira. Yaanni bakka wanti amma duuba keenya taa'amaa jiru kuni inni yaani bakka naaf galaan jiru wantumti jechuudha. Akkaatumti isaati jechuun bakka namitti gammachuu kee fudhachuudhaaf hawaa jirutti isinis immoo naa gammaddanii fuula keessan duratti naaf yaadaa na wajjin taphachaa jirtanitti sa'aatitti na gorsaa jirtanitti baay'een keessanis akkuma ilaaltanii hawwii akkuma maqaa ishee hawwii nama hawwisiistudha. Ani immoo agartuu koo kanan jedhuun jechuudha. Baay'een keessan yaada keessan hedduun alaataa jirtanii akkanan ishee jaaladhu yookaan immoo akkan gaaffii jaalalaa ishee gaafadhu baay'een keessan immoo akkan tana duraa miidhamtaa jarjarini suutan miira isheen qabdu ilaali jechaa jirtanii. Anis immoo haaluma sanaan akkuma isin jettanitti gorsa keessan yaada gorsa keessan dhaggeeffachaa waan hundaan iyyuu karaa kamiin iyyuu itti deeman jira. Sanarraan kanaaf immoo waaqni guddaanis jira gidduu keenya yaada. Egaa kanarraa kanaaf intalli sheexanni immoo gidduutti seexanaa ishee buusaa jirti. Maaliif akka ishee argatte hin beeku bilbila ishee guutuudhaaf fudhatteerti. Anamma nama kanarraas bilbila kana hin kaasiin yeroo isheen ishee argatte dheessi biraan ga'ini yoo hin jedheen isheen isaan shakkuu dandeessi. Maaliif tarii ani hin beeku. Yaada baay'ee keessan jira dhugaan isin jira. Dagan gaafa viidiyoo sana argeeti baay'ee of jibbeen jira. Baay'ee jechuun bakka miirri koo kana keessatti dadhabeera. Baay'ee amma yaada walitti. So kanaafuu ani amma kana sana jechuun danda'u. Maraafiyyuu agartuus waameen jira asitti wal argina si arguun barbaada maal jedheeni isheenis immoo akkuma bifa qoosatiin natti haasoftee nuuf waanaan jechaa turte. Egaa amma hin iftideen ma eegaa naannoo kanarratti kan taa'ee eegaa jira kaameraa koo modoksee baay'ee isheen akkan kaameraa waraabaa jiru akka seenaa koo guutuun beektu. Waan tokko hin beeku. Dhugaan isin jechuun maal jedhee isinitti baay'ee bakka keessi koo ishiidhaaf maal jedhee kan dubbatu hin beeku. Dhugaan isin jechuun yaada gadi buusee ol buusuun anatti baay'ee ulfaata. Wantoota tokko gaafadha. Amma yoo isheen dhufte tokko ana wal baruu fi maaltu akka itti dhaga'amu deebi'ee immoo ana wajjin yeroo wal arga jedheen fedhiidhaan immoo dirqamumaan itti kenne yookiin immoo dirqamumaan ishee wal arguu qabna jedhee dhufti. Kanan gaafadha.
waa'ee miirii abadan itti dubbachuu hin danda'u. Miira itti dubbadhee maaliif jechuu dandeessi? Wantoota sana itti dubbachuu hin danda'u. Yoo danda'amaa ta'e ishimarraan bilbilee fe'ee ture. Bilbila sanarraa kaasuu diddee isa dhumaan isin jedha. Hordoftoota kiyya kanaan alatti isinitti himu. Wanni kanaan alatti isinitti himu bakka miira hin taane keessa na galchuu edda jechuudha. Bakka miira hin taane gaafa jedhu waan an godhu beeku kana booda jechuudha. Yaada ishiin yaadaaf kan hin beeku. Kana gidduutti waan baay'eetu godhamuuf deemaa jira. Abadan jechuudha. Jireenya nama tokkoo keessa ofii isaatii dhufanii galanii jireenya nama sanaa ammoo bakka ani nama sana beeknetti bakka hin jaalannetti dirqama waan kana godhi jechuun nan barbaachisu. Bakka hin barbaadu hin barbaadu. Kun immoo ofii guyyaa jaaladhee ishiin gadi. Na jaalatte hin barbaadu immoo bakka ofii ishee waan hin taane goote waan barbaadde goote. So kanaafuu ani waan sana gochuu hin barbaadu. Hin fedhu bakka. Ishee wajjinis jiraachuu hin barbaadu. Nama dirqama nama hin jaalanne wajjin jiraachuun hangam akka nama miidhu natti beeka. Jireenya kee kanaan duraarraa barumsa baay'ee baradheen jira. Waan baay'ee sirraa baradheen jira. Jarjara keessa gaafa galanii waan hin taane godhan waan hedduus badeera, waan hedduus balleessee hin jira. Waan sana hunda sirreessee jireenya koo haaraa horachuudhaaf kaayyeeffadhee ka'ee hin jira. Bakka nani ka'etti immoo wanti kun gidduutti yookaan raawwatamu naaf hin mijatu jechuudha. Naaf hin ta'u hin barbaadu. Namni tokko dirqama waan kana godhe ani waan sana gochuu hin danda'u jechuudha. Waan sana gidduutti raawwachuu hin barbaadu. Har'a garuu muuyyuu bakka nan jireenya keetti gammaduudhaan dhufetti wayyoo urjiin koo dhufte jirti. Gaa gisee biraan muuyyuu kan isaa fiida waliin haasa'uun jira jechuudha. Yaada kanaan boodatti jechuudha. Agartu? Ikaw? Nagoo? Jirta? Jira. Hai. Akkas? Naga. Naguma? Jira. Ma? Maali? Hindi? Tumufatte mo? Tumufachaa tayo? Maraming kami. Mga macalis? Nagaan kay kayo? Naga. Kayo ba? Naga. Jirta? Jira. Ma, kursinya na? Arangnya tira? Amala kay day? Saan jarab to? Bukan? Kasi nalaling ka? Saan jarab to juga? Jarat. Malas. Ano dyan ka pasok to? Jarat po, hindi. Malas. Jarat po kami. Mahal tao, jarat to. Dirqaman, jarat po. Dirqaman miti garuu normal. Yoon jaalanne yoo maal godhu? Anaaf jettee hoo baratte hoo? Agartu. Amma waan natti himtu maaliif na yaamte? Garuu isa sitti mul'atu immoo akkuma yeroo darbee kanan goone waan inni gaafa dhulee bishaan alaattee eegas immoo sittan. Maal ati laatan? Gaafan si waamu dirqamaan nu faartamoo sababumaan si waamee jaalattee dhufta. Dirqamaan? Dhugaadha. Amma natti asayyituu nan deema. Egaa dirqama ta'e akkamitti sitti haasa'ee isaa silaa dirqamaan si waamaa dirqama taanaan dhuftaa jirta. Egaa dirqama ta'e immoo isa sitti mus dirqamaan sitti hima jechuudha. Garuu immoo dhiisuu wayyoo. Amma natti himtu nan deemaani. Ashee. Egaa dubartiin qabda? Kana nagaa bakki na yaadde? Yaadni isa sitti mutu isaa wal qabata. Maal si godha? Maal siif godha? Oduu beekteellee maal siif godha? Si fayyadu? Maaliif? Si fayyadu fa'a? Jechuun tarii na fayyaduu danda'a kaa maaltu beeka? Maal irraa fayyadu? Hin qaba yoo nan qaba jetti nan qaba yoo hin qabu jetti immoo hin qabu. Akkoo si maal si galcheedha maali?
maal si galchise waan siin galle keessa bakka seenuun homaa faayidaa hin qabu. Homaa faayidaa hin qabu garuu maal qabu natti miti. Ashi akkas goonu? Maal? Best friend si ta'u? Ani best friend hin dhabne abbaa. Maal rakkoo qabaree best friend yoo baay'ate kun nama fayyada malee nama miidhu. Hin barbaadu amma naqis inni nan deema bakka ani ofii kiyyaafuu. Shama maalatti hin gashinatti mitoo nan deema waan akka. Best friend ta'u. Ani best friend hin dhabne hiriyaas hin dhabne hiriyaa nan qaba. Hiriyaan baay'atu nan barbaachisu. Yoo nan barbaachisne nan barbaachisu. Ani udah best friend si godhadhee sababni hiriyaa hin qabneef kanaafuu silaan best friend si godhadha. Hin barbaachisu. Ani yoon barbaadu. Ani yoon barbaadu dirqama. Jechuun kan sirriidha garuu ati barbaadu dhabuu dandeessa. Ani yoon barbaadu ani best friend yoon barbaadu. Ani yoon barbaadu. Ati sirriidha barbaadu dhiisuu dandeessa garuu immoo ani yoon barbaadu. Ani sin barbaadu ka. Maaliif? Ati hin barbaadda garuu ani immoo bakka hin barbaadu. Alfalligim malee. Si galee mi'am? Maal rakkoo? Amma nan deema bakka. Ati gaaffii kee hin xumurtu. Kanaafuu Gaaffii miti kun amma jechuun best friend si godhadha. hin barbaadu jedhin bakka ni kadhaan qabu. Ishee been buna si affeera. Hunda ishee maal fayyadamta maal jaalatta? Waan barbaanne sana. Homaan jaalatta. Homaa ati bicha asii nadhiistee akka deemtu kan barbaadu. Homaan barbaadu waan jira. Situ natti maan jiru bee. Bakka waan itti dhufne natti mitu nan deema. Koo kanuma siin jechuu dhufe bee. Kanumaaf bakka wanti sitti mun jira. Ani man barbaadu ka. Ani waan akkanaa kanan barbaadu bakka. Siin jaaladha hin jenne barreessi. Ani best friend sin barbaadu, girl friend sin barbaadu dha bakka. Amma murte nan deema bakka. Maal? Amma maaltu si hafe? Bakka hin barbaadu nagaa. Ishee akkas godha. Amma waan biraa yoo dubbattu yoo jiraate ishee akkas godha. maal? Gaafa wal arginu wajjin taphannee wajjin wakti faagoonee danda'amu. Yeroo meeqa sitti nagahu? Ani homaan barbaadu bakka. Maaliif? Fedhiin kiyyanii maatiin qaba. Kanaafuu bakka hin barbaadu. Hin barbaadu ka. Kanaaf Maaliif hin barbaadu? ani best friend Maaliif hin barbaanne natti himi wanti hin barbaanne jechuun hin jiraan bakka ani duraanis nan beeka best friend ምናምን qabaan ture garuu bakka waa'ee isaaniitti waanan ta'e anuu beeka waan ta'e hin barbaadu. namni hundi tokko re'aan isaanii wal qixxeessita. Jechuun tokkodha jecha odoon ta'e ani hin barbaadu bakka kanaafuu odoon isee bakka hin barbaadu. Hin barbaadu ani kanaan booda. Akkuma nama jirutti na wayya. Yoo jettu akka ammaa jirutti. Bakka ani amma koobaan jira nama wajjinis waan ta'eef akka amma kanatti odoo jiraate wayya jireenya.
Aku Maal rakkoo qaba? rakkina qabu masitti meewi bakka barbaaduudha. Barbaadu nageessuma gurraa. Haaraa agartuu akkasiin ta'in. Akkanan ta'e kiloo sitti meewi sitti mee gilxii isaa sitti mee yaggarku. Suuraa meeqa sitti moo akkasitti? Maal rakkoo qaba? Anis fedhii kiyya miti kaa. Odoo fedhii kiyya ta'e rakkoon qabu bee. Garuu ani yoon barbaadu. Ati fedhii ofii bichaa deemaa jirta. Fedhii kee qofa hin deemne baanis gaafuma kee fedhii sanis gaafa deemtire. Kun immoo waan biraa miti best friend hin jedhe. Best friend immoo ulfaatu miti. Barbaadu sin jedhe. Ashii best friend naaf wal arguu hin dandeenye yerootti. Yeroo wal arguuf si bilbiletti. Hin argina. Na cinqisiisaa jirtam garuu sitti beekama. Hin barbaadu baqqaani. Omaan barbaadu baqqaani. Isa miti bari yeroo tokko darbinee wal arginaa hin jedhame. Wal arguu maaltu barbaachise? Wal arguu maaltu barbaachise? Maal rakkoo qaba namni wal argee yookaan yaada walii wanti geeddaree. Hin barbaadu kaani. Fedhii kiyya miti hin barbaadu alfallee. Awi. Maal taate? Sitti mee miti noo? Isa miti bari ana keessa jechaan jiru amma. Ishii best friend illee hafu. Ishi. Best friend illee hafu. Yeroo walii bilbilee waliin taphannee wal arginee. Isas moo? Ayhoon bakka. Hin ta'u. Atis nama biraa barbaaddeetu yoo barbaadde waan akkana barbaadu. Ani waan biraan jenne bee. Beekin garuu bakka hin barbaadu. Maaliif natti hin waan hin barbaanneef goosh. Hin barbaadu jedheem. Bakka sitti miti. Maal natti himti? Shaam nan deemaanis. Hin deemta garuu akkasumatti kaawwi. Yeroo wal arginutti wal argina. Hin barbaadu jedheem bakka narraa deemu. Yeroo hunda wal arginu jedhee waan biraan jennu. Sin dubbisee yaa'u. Jechuun bakka hin jiraani. Na diddee uumaa bakka na dhaga'uu diddee ati kan Si dhaga'uu miti bee si dhaga'uu miti jechuun bakka hawwi jechuun hin beeku. Wal argine haasofna yeroo hundaa jechuun bakka haasa'uu yoo dandeenye xinnuma wal biraa ijaa wal argine deemna. Waan rakkoo qaba. Hawwi. Ashii na jedhe. Hawwi. Ka? Este? Wal argina? Dhuguma? Dhuguma? Yeroo si bilbiletti? Hin sobda. Maalaan sobaree? Kolfa? Soba? Deemuu dabe? Deemuu dabe? Akkuma nan deemaa bakka. Indeetti qoshina bira ture kaa? Kinoo haasofnee fitnee? No, hin xumurre. Ara bakka nagaa. Dhugaa yeroo hunda wal argina? Yeroo hunda doonte bakka hin jiraame yeroo tokko. Yeroo tokko naan jetteetu maasitti. Jechuun kaa yeroo hunda jechuun anis Yeroo guyyaa hundumaa, hin deemne. Yeroo hunda anis guyyaa hin deemne. Yeroo hunda. Biyyaansi bakka guyyaatti. Isheen agarsiisi kaa na qabdee. Isheen ati. Gaafa hin jedhu guyyaatti yeroo garuu maal rakkoo qabu guyyaatti si'a lama wal argina. Ati hojiin qabdu hojiin qabdu bakka. Hawwi si wal arguun hojii miti. Hojiin Haara caalu kanaa ta'e isaan ta'e. dhugaadha. Amma yeroo tokko naan jettee natti himte. Isumaan walii gallee irra beektu yeroo tokko sannu walii gallee irra garuu Kana caalaa maal barbaaddeere? Indoom isayyuu bakka nan jijjiirradhaan indoom yaadamu. Baay'ee. Ishee akkas goona.
Kam gon fakka. Guyyaa tokko gidduullee guyyaa tokko gidduullee guyyaa tokko. Inta? Ishee tokko rankoon qabu bakka. Waadaan asee. Waadaan agate. Shino. Injaa akkasitti miti kaawwadaan. Shino. Ammoo gammaddee. Amma ni nan deema naga. Indee? Ay nan deema bakka xumuree. Indeen tokko qoyee ati immoo itti gammaduu ta'uu dhabuu hin danda'a. Adda baafadha. Bakka kinoo wala garee sin jedhee amma maal barbaadde? Yaada biraa ganaa. Hawwii gaafa na bira teessu qodas na jaanaan. Obboleettii koo fakkaata bee. Amma deemuu dandeessu. Hin deemne hojjumaan deemna garuu yeroon sii bilbiletti walaalcha. Rakkoon qabu. Dhugaa. Sadaffaamu. Siin dabbaroo ati xiqqoo. Sadaffaamu. Kun qalliidha. Egaa galatoomi jechuun waan hin jedhin qabu yeroo sii bilbilu hin turin. Rakkoon qabayyee. Indi? Bakka nan deema. Ammas na teechisa fi. Ciao. Dhugaa. Hawwii. Agartuu. Oh, bakka na dhiisee amma nan deema. Agartuu koi kaa indee maa muddamtaan deemu? Nan muddame. Bakka nan galaama. Sin gaggeessa. Aaraa rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ani nan deema. Rakkoon qabu nan deema. Ayyoo miila hin qabde Hawwii. Bye bye. Hawwii. Deemteerti. Egaa hordofuu xiyya. Best friend darbeetti. Best friend alfalligu. Barbaade. Garuu immoo akkuma argitanii akka wal agarruu waadaan agarteetti. Waan naanis. Akkan ishii jaaladhu tasuma irratti beeku. Sababni isaa kan best friend diddee jaalalatti yoo isinitti hime abadiin ijaan ishiin arguuti karaa guutuun jalaatti jiraatti jallis. Kanaafiyyuu waanan jedhu qabu isinis naa jiraadha galatoomaa sanan jaaladha yeroo gaarii.